Arraa na fakkaata yoo xiqqaate han viidiyoo takka asirra dalaynee waggaa lamaan arraa dalaynee yoo xiqqaate ji'a 6 dura illee dalaynee haa ta'uuti yeroo sana waggaa 3 irratti kan dubbanne akka bishaan haramaa kana irra dalagamee hogguu namni fagoo irra illee dhufee namni asillee jiru bakka itti haara galfatu akkasuma immoo hoteelota babbareedaa bishaan kana madaalu keessattuu nama asii kana madaalu akka argannu jeetiin viidiyoo waraabee ture. Duuba har'aan tana akka agartan kanatti bakki bashannanaa bakki bohaartii bishaan haramaa irratti meesha kan kunoo asii bishaan haramaati. Akkasitti asiin bishaan haramaayaati asiin ammoo bakka itti bashannanaati jechuudha. Gara laata kun olaanu hoteelli illee as jira. Akkasuma immoo zamanii zamana teekinooloojii waan ta'eef asirratti ijoolleen dhuftee TikTok dalaguu dandeessi, YouTubeef barbaaduu dandeessi, kiliippiilee garaagaraatiif as barbaaduu danda'an. Saniifuu bishaan haramaayaadha. Akka jenne sanitti nu deemee jira. Viidiyoo waggaa 3 dura waraabe san bagaa waraabee nama jechisiisa jechuudha. Tanii waggaa 2 irraa waraabees akkasuma bagaan godhee si jechisiisa. Saniifuu alhamdulillah yoo xiqqaate fuuluma dura deemu jirra waan hedduu jijjiirama arku jirra. Kun amma akka agartan kanatti ammallee namoonni garaagaraa dhufanii as bashannanaa jiranii fuuldura gaa kana caalaa ni bareeda jennee ilaalla. Bakkee amma finishiin jira jira gara irraan dhumne gaafa irraa dhume waan hedduu nama hawwatu fa'aa ni as ni agarra jeetii yaada. Saniifuu bishaan Haramaayaa koottaa daawwadhaa koottaa itti bashannanaa keessattuu warri naannoo bahaa kana jirtan bakka haara galfii babbareedu isin taati jeetii yaada. Ammallee ganaa hedduu isin garsiifnaati. Isin YouTube channel keenya subscribe godhattanii akkasuma immoo share gootanii viidiyoo yoo wal biraan geessan hedduu takka isinirraa gammannaa. Akkasuma immoo hedduu takka isin jaalannaa viidiyoo biraa akka isin ibsuuf ammoo mallattoo walaa kan tuqxanii akka viidiyoon isin post goonu isin bira geessutti jechuudha. Karaa Facebookaatiinis karaa TikTokiitiinis karaa YouTubeetiinis Baazar Jamaal jedhee jira. Search godhattanii viidiyoo hundaa'u akka namni taa'u asiin akkatti bakka namni taa'ee hafuura baafatu asiin akkana fuuldura kana kanneen akkanatti kan bakka bishaan farmaatii kan bishaan irratti faca'ee buusaniiti. Laal akkana dalagamu jira. Dhugumatti jijjiiramni kanaa achi armaan tana fuudhi armaan tana dhalii yoo taate malee hin jiru kunoo laal kanneen hundi hoteelaaf qophaa'uu jiranii qeenti hundi hoteelaa fi bakka haara galfiitiif qophaa'uu jirti. Duuba kana caalaa wanni nama gammachiisu, wanni namatti tolu, wanni nama harkisu ni jira jee yaadu. Maaliif akkaataa keenyatti jechuudha. Akka nuti keessa jirrutti sadarkaa keenyatti dhugumatti hojjetame jeetii yaada. Achi deemtus homaa waan biraa agarta jechuudha. Keessa gisee achi deemtes waan biraa agarta. Kanaafuu warri gartee viidiyoo fa'aa hojjechuuf fedhii qabdan dhuftanii viidiyoo fa'aa asitti dalaguu dandeessanii akka barbaaddetti seentee waraabbachuufis mirga guutuu qabda. Akka barbaadetti TikTok dalagduus maal jettuus mirga guutuu jechuudha. Saniifuu laynii haramaayaa tolee jira. Haroo haramaayaa toltee jirti. Kunoo asirra teessee gisee akkasii gallaalte waan bareedaa taa'eetii yaada. Saniifuu kottaa daawwadhaa isin jechuu barbaada.